أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، kuni barnoota keenya kitaaba Miftaahu Tajwiid sanarraa waa'ee innaa fi annaa miimirraa muramtee argamtu, waa'ee mawsuulaatii fi maqxuucaataa keessa jirra jechuudha. Warra walitti maxxananii qara'amuu fi jecha walitti maxxananuu fi jecha adda muranee muramee qara'amu sanarra jirra. Kanaaf yeroo darbe keessatti ani laarraa muramee argame, allaa adda muramee fi mawsuulaan maqxuucatti qara'amuu barannee turre. Har'a immoo su'aal, gaafi, fi kam mawdicin, bootaa meeqa keessatti, tuqxa'u, muramtee argamti, adda cittee argamti, inil maqsuura, iniin al-maqsuurati al-hamzati, kan hamzaan isiidhaa kasraa, al-mukhaffafaa, laaffifamtuu taate, inii hamzaan isiidhaa kasraa, inii kasraa al-hamzati al-mukhaffafa, kan hamzaan isiidhaa haffalleeffamee laaffifamee qara'amuu, bootaa meeqa keessatti cittee argamti? Eenyurraa? Amma maa jecha jedhurraa bootaa meeqatti adda cittee argamti? Inii fi maan bootaa meeqatti waliif adda cittee maqxuucaata taatee argamti Qur'aana keessatti? Jawaab: fi mawdicin waaxid, bootuma tokko keessatti argamti. Wahuwa inni وإما نرينك بعض الذي نعدهم، في الرعد، suuraa Racd keessatti. Suuraa Racd keessatti immaa jechi jedhu nuuniin sukuunni walakkaa miimii fi hamzaa yedduu galee hin dhufu. Immaa jecha jedhu keessatti, immaa, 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 immaa Quraana keessatti wanni jedhu nuunittiin sun yedduu buuteen dhuftu, bootaa tokko keessatti yoo tate malee addaa citanii hin dhufu. Bakka wanni suuraa Raad tokkittii kanaan ala jiru wa immaa jedha malee nuuniin sun yedduu hin jirtu. Wa immaa, hamzaa fi miimiin walumatti aanee barreeffamee dhufa. Bootaa tokkittii qofatti hamzaa fi miimiin yedduu nuuniin buuti jecha immaa jedhu Qur'aana keessatti. Wa ammaa maftuuhatul hamza, ammoo kan hamzaan adda fathaa taatee dhuftu, kan hamzaan ammaa jedhee, amma, amma, hamzaa fathaa miim shaddaa ta'ee kan dhufu, famawsuulatu, walumatti maxxantuudha, bilaa khilaaf, khilaafa tokko maletti walitti maxxanneetuma dhufa guutuunsa. Ammaa wanni jedhu anitti nuunittiin sun yedduu bu'ee hin dhufu gonkumaahu, amma, amma jennee jechuu. Haaya, su'aal, gaafi, fi kam mawdicin, bootaa meeqatti, tuqxa'u, adda cittee dhufti, an jechi an jedhu, an maa, maarraa, amma kan jennu aynii lala. Inni duraa hamzaadhaa miti, inni kun immoo ayniidha. Ammaa fi ammaan garagara. Amma aniin maarraa bootaa meeqatti adda cittee argamti Qur'aana guutuu keessatti? Jawaab: fi mawdicin waahid, isiinis bootuma tokko qofa. Wahuwa inni ammaa nuhuu anhu bil A'raaf, suuraa A'raaf keessatti ammaa nuhu, kunoo an maa ta'ee dhufe. Wamaa cadaahu, wanni waan suuraa tokkitti suuraadhaan kanaan ala jiru, mawsuul, walitti maxxanadha. Ammaa anii fi miimiin, aynii fi miimiin walitti maxxanee argamaa jechuu. Hayyee, oloof. Su'aal, gaafi, fi kam mawdicin, bootaa meeqa keessatti, tuqxa'u, adda cittee argamti, min jechi min jedhu, an maa jecha maarraa, mimma jechi jedhu? Jawaab, deebisa, fi salaati mawaadic, bootaa sadi keessatti. Al awwal, kan duraa, famimmaa malakat aymaanukum, fi nisaa, suuraa Nisaa keessatti. Famin maa, amma fakkeenyaaf nuuniitu miimii fi maa yedduu nuuniitu jira. Famimmaa, famimmaa, egalee famimmaa. Akkas ta'ee argama jechuudha. Tokko. Lammaffaan hal lakum mimmaa malakat aymaanukum jecha jedhu keessatti fi Room suuraa Room keessatti bilaa khilaaf khilaafa hin qabu. Adda citee dhufuunsaa. Hal lakum mimmaa mini nuunittii sanatu yedduu dhufte silaa mimmaa ta'a walumatti maxxanii. Athaalith inni sadaffaa وأنفقوا مما رزقناكم بالمنافقين suuraa munaafiqaa keessatti bilaa khilaaf khilaafa maletti. Wamaa cadaahaa wanni kana male jiru mawsuulu walitti maxxanaadha. Mimmaa jedhee miimii fi miim qofatu walitti maxxanee dhufa malee nuun ittiin sun yedduu hin galtu jechuu. Egalee akkas tahuudha qaba. Sadi waa sadi baranne hayyee mee oloof. Oloofi tokko mee kitaaba ol buti. Ni dheerata natti fakkaata. Garuu sirritti yoo hubattan waan nama dhibuu miti. Su'aal fi kam mawdi'in tuqxa'u am bootaa meeqa keessatti adda citti am jechi jedhu an man jecha man jedhurra amman amman jawaab fi arbaati mawaadi bootaa afuri alawwalu amman yakuunu amman yakuun miimi asitti laa duraan nuuniitu yedduu bee miti asitti immoo miimiitu yedduu bu'u jirti amman assasa bunyaanahu fi tawbaa suuraa tawbaa keessatti inni lammaffaa asaalis sadaffaan amman khalaqna bissafaat suuraa safaat keessatti amman silaa maal ta'uudha qaba hamzaa fi miimiin walumatti aane amman jedha malee amman miimittii siin sukuuna ofirraa hin qabne kun hin jirtu sila. Arraabi' amman ya'tii jecha amman ya'tii bifussilat suuraa fussilat keessatti. Amiin maniirraa bakka meeqatti adda cittee argamti Quraana keessatti? Bootaa afur keessatti. Wamaa cadaahu wanni kana malee wamaa cadaaha wanni kana malee jiru mawsuul mawsuula ta'ee argama. Waa afur barannee ammanii inii fi immaa ammanii jara kana afran akkasitti qabattanii dhuftan. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قرآن كيستي أمنين بكا ميقتي أدجتي أرقمتي قرآن كيستي عمنين قرآن كيستي إمان عمن عما إما أما bootaa meeqa keessatti adda cittee cittee argamti kan jedhu sirriitti sammuutti qabadha. Waan asirraa cuunfaa isaa immoo daftara irratti yaadannoo irratti qabadha. Barechaati. Qormaata irras hin dhufa isin fayyada yeroo baay'ee jechuudha. Kanaafu kitaaba jazarii insha Allah hin barattan. San keessattis bifa walalootiin dhufa waan ta'eef gaafa sanaaf immoo isin fayyada. As keessattis qad godhaa baradha insha Allah. Sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.